السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد الحمد لله رب العالمين. رب فليساتي في مرتيساتي نما هنگا سغلتي ندغا جرو خنا وجي ولن فيدي حقا هاغات تمسيسو akkasuma yoo wanni badee jiraates waan badee warra tolchu nu haa taasisu manguddoo waan ijoolleen balleessite tolchitu rabbi nu haa taasisu waan bachuu deemnuu fi hojjetaa jirru kana keessattis ikhlaasaas qeebaltiis rabbi nu haa kennu jecha obboleeyyan kiyya wanni nan narraan tana irraa isinii dubbachuu fedhe qabxiin guyyaa fuula Facebook kiyyaa irratti barreessee ture qabxii 4 ulul albaab jechuun maali waan jiru fi muuziqaan halaali moo haraami akkasumas hadiisa kaabaan diigamuu dubbatu akkami waan jiru fi akkasumas afraffaa nabii Isaan alayhi salaatu wassalaam ilmoo ni jira waan jiru aqidaa islaamaa keessatti maal fakkaata waan jiru wantoota afran kana obboleeyyan keenya dura waan kana dubbachuu dura silaa وان دبتمي هند دي بيسان رتين كنمو إمام الشافعين رب رحمته ساقولو كجي إذا نتك السفيه فلا تجبه فخير من إجابته السكوت نمني سفيني قوان وقاوان تكدبتي دي بيسات تنكننا دي بيسات تخنورا إرا أسوت الرجع جي أكنا جيتشون واحد دو سلا دي بيسات تخنورا إرما أسوت الرجع قرو مالي فين ديبي تنخني وانجو علماء خيسا ورمال جيجرا آفاني آفات الدين ثلاثة عالم فاجر عابد جاهل ومتصدر بغير علم فيروسني دين كنا واسديه جان علماء عالم خرار راغوري عالم جلته نما ربي قبر واللالان خبيكم سنقبني أكسم مس نما فودرة تشبه بيكم ساملتي nama beekumsa malee beekumti hirkate takka nama beekumsa maleetti hoggansummaa arkate nama beekumsa maleetti maqaa hayyuu maqaa beekaadhaa fudhate jara sadeen kanaatu diiniif vaayirasaa jaan akkamitti diiniif jara sadeen kun vaayirasa taawaan juun irraa isinii dubbadha yeruma hundaa'u obboleeyyan kiyya beekumsaa fi beekumtiin adda akkasuma feemasni hundi sheekaa miti شيخني هندلين في مسامتي أكسم مس في مسني هندي هيومتي هيون هندلين في مسامتي هيوتي رخوتا الدجرة نمني توكو بكما يوغاتي حواس بالله برتي ونني فكاتو نما غاري عالمة يو دين دبتيس عالمة يو دبتيس هيو أكس نما فكات خناف درك أمانوتي بيكم تي في بيكم صدام باسون بيكم تيدا في علمين غرغرة تهون سلا يرو هدو ميديا رتلي دبچو بادو ونين ان درغغوتا دبادو ونين ارلي درغغوتا فنسيا دو بربادو سلا سياسة ور سياساتيف دين علمائيف سلا دبي فتوى خن أصولي سني سياساس انتلو سلا نمو سياساتي دي سني مال جاربني وقا مخماخو دابو namichuma daabboo godhu sanii dhiisii jaan cinaallee yoo fedhe haa nyaatu ati akkatti godhanuun beeytu jechuudha kanaafuu dhimma kanarratti deebisaa wanni nin kennuu barbaadeef saniin dura bal'inaan isinii ibsaa yaadni tokko tokko ho'uun mala okkotee gurra hin qabnetti maaliif gurra gootanii maaliif dubbii tana dilana guddiftanii jechuun ni mala maaliif dubbii tana akka guddifneen isinii himuu deema yeroo namni nu jirru kun jaarraa nuti keessa jirru kun jaarraa miidiyaati. Miidiyaa ilmaan keenya, maatiin keenya, shamarran keenya, warri keenya nama hedduutu fayyadama. Inumaa namni diin hin beekne hedduutu miidiyaa fayyadama. Haga yoo bal'inaan laalte amma miidiyaa dhiiraaf fayyadama, dubartiif fayyadama, xiqqaaf fayyadama, guddaaf fayyadama, hayyuuf fayyadama, aalimaaf fayyadama, wallaalaaf fayyadama. Namni miidiyaan fayyadamne yeroo tana keessatti hin jiru yoo jaan ni ta'a. Ani miidiyaan fayyadamu namni jiru nama muraasa akka harree adii kajaan san jechuudha biyya harree adiin hin jirretti jechuudha biyya garii harreen immoo adii jira
gurraattaan hin jirtu. Kanaafuu miidiyaa kana waan ajaa'iba isinitti ta'u guddaarra xiqqaa irra fayyadama. Warra beekumsa qaburra warra beekumsa hin qabne irra fayyadama. Inumaa umrii yoo laalte amma nama waggaa 60 irra 50 irra fayyadama. 50 irra 40 irra fayyadama. 40 irra 30 irra fayyadama. 30 irra 20 irra fayyadama. Shabaaba ijoollee daa'ima diin hin beeyneetu irra fayyadamaa. Wanni asirra dubbatame kun maqaa diiniin dubbatamte waan ta'eef diini ja'amee amantii ja'amee akka namni qabatee amantiin isaa duraan banneefi. Maal jambee ta'u manni Oromoo ogumaaf maakan wallaalaan bishaan roobaati nama akaafaa bal'aa qabuutu meeyfataa jedhan. Bishaan roobaa kana bakka hundaan roobaami nama akaafaa bal'aa qabu galaana isaa meeyfata. Nama ilmiin beeyne kana namuma hedduu sila afaan bal'ataniif illee waa garaan bal'atanii iyyaniif illee sila wanni iyyan hundinuu haqa jechuus hin danda'amu. Namni akaafaa bal'aa qabu namni miidiyaa irratti akkuma reefu dubbadhetti nama hojii qaburra nama hojii hin qabne irra fayyadama miidiyaa. Nama sadarkaa irra jirurra nama sadarkaa irra hin jirre irra fayyadama. Hojii qabeeyyii irra hojii dhabeeyyii irra fayyadama. Hawaasni kun bal'inaan ka hojii hin qabne irra guddaadha. Kanaaf wanni dura akka jaan dubbiin afaan nama tokkoo keessaa baate gurra nama 30 seentii ilkeen 30 waan afaan keessa jiruu fi jaan arrammoo yeroo miidiyaan jiru kana keessatti jechi nama tokko afaanii bahee gurra nama miliyoona 30 seena. Waan jaan ammas hoggaa mahmaakan namni fiigu cufti nama isaa wajji fiiguun dhabuu jaan magaalaa keessa osoo akka dhaabbattu osoo akka deemtu huuy jettee osoo karaa tokko fiide nama jala fiigu hedduu arkatta. Tanaaf nama kun eenyu jala deemaa eenyu dhagayaa eenyu itti amanaa eenyu irraa fudhataa jechuun hin ilaalamu. Maqaa maaliitiin dubbate maqaa diini moo maqaa diiniin hin dubbanne qofa laala. Yeroo har'a jirru kana keessatti ulamaan hedduun hayyoonni hedduun akka jaan Abuu Jahal osoo peejii banatee Abuu Jahal jee hordoftoota hedduu arkataa jaan. Hordoftoota hedduu qaba jechuun namni kun hayyu jechuu miti. Namni si hordofu maaliif akkasii hordofu osoo hin beekne akkasii hordofu hedduu jira. Kanaafuu dogoggoroota dubbatame san saahuu barbaanna. Akka namni keessatti hin dogoggorreef. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf mahmaasa tokko jira dura akka jaan gurri guyyaa gabayaa bade guyyuma gabayaa malee toluu jaan dubbii sun sirrii miti. Akkatti sirriin ta'in wanni gurri guyyaa gabayaa bade hundi guyyaa gabayaan tolu. Namni gabayaa duraa dhufuu fi ka gabayaa boodaa dhufu adda adda waan ta'eef. Inumaa miidiyaa yeroo miidiyaa kana faa keessa namoonni sagaleen nama sanii bira dhayxuu fi namoonni sagaleen tee bira dhayxus adda adda waan ta'eef jechuudha. Ammas jechoonni arra dubbatamu kun maqaa diinii yoo arra namni itti amanuu baatellee boru katti amanuu dhufa. Kanaafuu namoota kanarratti deebisaa kennuuf osoo hin taane summi dhukkuba amantaa islaamaatiif vaayirasa amantaa islaamaa ka gurra dargaggoota keenyaa shamarran keenyaa hawaasa keenyaa seenisan dawaa jala kennuufiifi malee nama kanaa bakka kenninee isarratti deebisaa godhuudhaafi miti. Ammas gaafiin takka takka ka'uun ni mala. Akkuma nama miidiyaa irratti agaree jirutti nama fira keetii, nama naannoo keetii, nama ganda keetii akkamitti deebisaa irra kennitaa. Diini obboleessa wanni dubbachaa jirru kun diini dhimmi diin biyya dura, firummaa dura, qabeenya dura, inumaa lubbuutee dura dhimmi diin jechuudha. Nama aqlii qabu biratti, nama diin sirritti hubate biratti. Akka biraattis yoo fudhanne yeroo amma jirru kana keessatti hattuun, kijibduun namni waa balleesse. Hagaafa waa balleessu san ganda hin qabne guyyaa waa balleesse ganda jala dhokota. Guyyaa waa balleesse naannoo jala dhokota. Guyyaa waa balleesse akka dur namni dur wamalamaa jira amantumaa fi gosummaa jira. Amantaa fi gosummaa jala dhokochaa turan dur. Arrammoo ilaa gandatti ilaa godatti ilaa hanga gabbuutti ilaa gaditti namni waan jala dhokotu qaba. Kanaaf diin amantaan islaamaa firummaa dura, gandummaa dura, naannummaa dura nafsee teenya durallee haqanu qabdi. Namni dhugaa rabbitti amane namni iimaana qabu yeroo hundaa'u amantaadha waa cufa dura dursa. Kanaafuu arra kana namni hedduullee hubatee jira. Dilas babal'isanii dubbachuullee hin barbaachisu. Haasawa kiyyatti osoo bal'inaan deebisaa ittiin kennine haasawa kiyya bakka lamatti addaan baasa. Nama interview godhamee fi miidiyaa isa interview godheef. Lachuutu fuun ergaa qaba. Miidiyaan interview godhe sun yoo miidiyaa dhugumatti yoo miidiyaa
ummataa kan ta'u ta'e interview islaamummaa xureessitu yookaahuu ceebeessitu ta amantaa islaamaa balleessitu waan maxxansisan kaasee ifatti ummaticha miidiyaa ummataa jeettiin sobusan dhiifama gaafachuu qaba. Hanganuma qofaan jaawwaan biraan jiru yuutuubii isaarraas kaasuu qaba. Diin keenya arrabsanii diin keenya eebeessanii peejiin guddifachuun diin keenyaan naggadachuun namni kun diina keenya beeyneetuma mirga isaatis eeynee mirga keenyas eegee waliin deemuu qabna malee maqaa miidiyaa ummataatiin amantaa teenya xureessanii amantaa teenya eebeessanii ittiin naggadachuun hin ta'u. Hanga kana qofaan jaan tana biroon kutu warra miidiyaa interview godhesaniin jechuudha. Ta biraa haasawametti yoon dabru ulul albaab jeje ulul albaab jechuun akka quraana keessatti dubbatamee jirutti warra aqlii qulqulluu qabu warra aayata rabbii keessa gallallaadhu warra quraana hadiisaan gorfamu warra haqatti hojjetu ka ilmi rabbi sodaa itti hojjechuu waliin qabu akkan ulul albaab jechuun saa hiikkaan saa kanarratti ragaa hadiisa osoo isin hin finne quraana qofan isin fida. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti akka jiru إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب وما سمي دجي خيست والأبيها الكنيقيا خيست قرساجرة أولو الألباب فيجا أولو الألباب سنديبيا آيات التآنو تفسريا كجو الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار أولو الألباب جتشون warra halkanii guyyaa warra rabbi isaanii zakkaru dhaabbatanii taa'anii ciisanii warra uumaa samii dachii keessa gallallaan yaa rabbi waan kana waa bilaashitti uumne ati rabbi ati qulqullooyti azaabuma keetirraa nagee nu baasi jee warra rabbi kadhatu sunii ulul albaab jechuun jee aayannummaan quraanaa fassara. Aayata biraatti fabashshir cibaad jeeti gabrootan kiyya naa gammachiisi alladhiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna ahsanahu أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب قبروتن كي يناغم مجيسي ورى قرآن أغيفتي جيتش أغيفتي يتشر غاري جلديم أمنس أمة ربين كجيرج إسانت أولو الألباب أغيفت بليس خي يقوري قرى فرده أولو الألباب جيتشون نما آية ربي قللال نما جيتشر غاري جلديم نما قرآن أنغرفم نما سينا دبرتر غورسا فداتو نما ربي صداتو عباده ثاني خيستي اخلاصك ابو رغان كنا ايه قرانات خنين سي قروجو ايه برات امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب نمني هل كان دابتابلو سجودا دابچا عباده غدابلو خغيا اخرا صداتو رحمة ربي خجير سلا نمني بيخو في خنبين وولين كتاو بر نمني غرفمو نما ربي أولو الألباب قفا إنما يتذكر أولو الألباب وري غرفمو أولو الألباب قفا سنيسرين فود بيتني إنما يتشخن أدوات الأسر إلا إنما أطفو وتقديم كما تقدم نما أفان ربا سرتي وبتجرو برتي حسري إسان قفا جتشو بكر رافودم وافوري جانيت أدوات الأسر إلا إنما أطفو وتقديم كما تقدم خنا ورما بيخو فينا كما ديسا فسرتونا جمو خنافو نما أولو الألباب جتشون ورا صفة خنك أبو وصفة بفا أملا كوين خان ورا ذكري الدنبيس وحالا ساني شوفا خيست ورا سينا دبرتر راو غورسا فراتو لقد كان في قصصهم عبرة أولو الألباب سينا لي ورا دوران دبري خيست غورسا جيرا أولو الألباب أولو الألباب كان أتي أولو الألباب كمي ورابي سجان مخمصان سني في ديدون سلا نموت أمنها ديني وأنه جتشو فهوبتو فيتشو ملي عقل ما في أفان كينيا في سلا مخمصان التاسو نبكنا قرآن في حديث اللي تفيدو التناجم ورابي سي بيسن بين دكات خيسم مالا خلون وافا جيجان أكنا جتشو نشيكاسي سنيايمو جتشا بيخي بيسن بين دكات أبو اسم مالي ينان نتو نبي يما يمتيجان مالين ارغمتن جنان درونو خيسم بي ساغتين يجيجان دوبا إلي سي أفنمو ميرا سي أفنمو مالين سي خيسم بي سنان
خلوا منافع جان كلو جيتو هاي فونو إنهم فون سنونجا وخلوا منافع جان خلوني أفني في خيسما أبو لجانيتي قال جا عملوا رابيساني بيتني مريا فان كايتي جنمو قادو فن خلونا يسقطي جناني وسنونجا يسوتي إني جنان وقت درانو أنا ما بتينا درانو إنيون نبيسين جي جان جرجران كاس جنانين خنافو جوان بكتي بدي ورث يا جاني جوان سلا إيتي بريتين بينه خوجنا لتيفيس خوجنا لتدبيتي أمبلي دباجان جوان يرون داو دبيدا نما نما دبا خنافو جبابنا أن أولو الألباب جتشوسن أن أولو الألباب إفين جتشوسن بفخنا نيك أبدا قرآن كنا جا بفخنا نيك أبا سرت وبدا قرآن أكنا جا بفا أملا كوين خنا نيك أبا نمشي أولو الألباب متسون تتنرهم تود أمو أني أولو الألباب قفامتي ربي وجه أولو الألباب جتشون هي كان سامالي جنان نمنوان بين سلاوان جنين لين كبو ور ربي وجهين هاسا وجه أولو الألباب نمني الربي وجهين هاسا وجه جانو لمان سلاما يودو آيباني وجه هاسا وصل يو ربي خد أتشوباني وما تكن كبو يومو ربي تو وحينا قدا جتشساتين دقيا دبيتي يدقيا دبيتي يسلا دبيتي ربي نما دقيا جتشساتين الرا دقيا جتشو فدي دوغو غورو قدا دخل وحي النبي ربي بود عليه الصلاة والسلام جتجرتي يجو إنو ما علماء الإسلام أكيجان الرهدون نما أني ربي الرأي وادقيا جتشو همتو نما وسواسك أبو نما مرض النفسي وكبل بودا مراتم ماك أبو مالي خوليا جان أولا مراتو بودني مرات بودركو اتروفا يجو نما وسواسا داداك أبوتو أكنما اللفاقه وحي نقود مجاجا شيخ الإسلام ابن تيمية كجي نمني ربي ندب سيجو همتي والربي دعاتي جلتا داجي ابن بازيل لنا كسمت كاذب وضال نمني سنخي جباجي شيخ الإسلام محمد ناصر الدين الألباني هذا من باطل الصوفية الغلاة أو أهل الانحراف جي نما خرار بابو الرسامك إيدو وانا كناهمة هاجي خنافو نمنخن وانتوتها سويخنا وهم أفر الراسي قبابنا سنفين قبابسا إما ولا لافجي ولا لافجي تكا أمنتا خيسة جينو مي ربي وجيني ناسو أنو الباب يجون بالغم مافجي تكا بيكمتي بربادا فجي يوخاهو إرقام برا دوبا جرا إرقام برا قبا وان برا دوبا أسبهو تا وأفران كان على نيك أبيتني يادنا هنداو ديبسا تكتكان كنناف يو نمنو خنما ولا للراخجي وته وبوليسو أتي ولا لك أبدا قونقو مالجان ولا لك أبدا برد وجنان يو خنبالغم ماف تكا بيكمتي بربادا فكجو وته قونقون جرجرتون أبهوتي يو بيكمتي تاتي هوران دغارتي سنمو هورجاني خرابيرات بيكمتي برباد وجنان غما بيراتي وان هنتاني غباني دبتنيف حبوقا غدتنيف هنقوفني جان ونو خن سمباسو ركو سفدا إرادا بدو جنان هندمافو نميچا كنا يو والله لاجي برادو جنان يو بالغوم مافجي دابدو منتي تينيرا جنان يو بيكمتي بربادو كجو ته حواسني مسلمان نما خنا وان اني بربادو سن بيخا إبدا دامسون درا قرآن دوركتو دجان خيسي سنين فسروا سنوني بيتني يو اني براخ دوبا جراتو تاتي اسلام ما سيمتي سي والله لا دامتي وري براتي خلف فيت اسمت اولياو لفرا دبا مسيفنا خجي تديب نفشله نددبه دري سكسي الى غيا قيامات اسلام ما نمو جراتي هندافو وني سنين جنو بوليان ونخم فيروس امنتاداتي اكما فدي والله لاف جوس بكمتي بربادا جوس ارغام بلاد وجراتوس وان اسبودان دفسن اكت فرا درو دابتن بيخا جنان متى اسبافت مله وني برايو دوبا خجراتو تاتي هيچو غما براتين مالف كنا وجه والقطاتني دبتني يو خجتن تاتي والله جاهلي أكنما مخينا أوصوم أكنما مخينا أوصوم
akka nama makiinaa osoo hin beekne oofuuti ufiis miidheeti nama biraallee miidha. Hubannoo nama biraatillee balleessa. Hubannoo daa'imman keenyaa, hubannoo shabaabban keenyaa, hubannoo shamarran keenyaa balleessa. Tanaaf dubbanna. Rabbiin akka jiru Quraana keessatti walaa taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Guutuu ilma namaatiin waan hin beekne dubbatin jaan. Waan yakka gurguddaa lakkaaweeti shirkii dubbatee wa an taquluu ala Allahi maa laa ta'lamuun. Waan hin beekne Rabbi irra dubbachuu. Irra gurguddaa akbar al-kabaa'ir dilii gurguddoo shirkii wajjin waan lakkaawamu jechuudha. Abdallah ilma Abbaas waan jee namni wuma gaafatan hunda gafatu waa godhu maraataadha jee. Man afta naasa fi kulli maa yas'aluunahu fahuwa majnuun jee. Maalik ibn Anas namni mas'alaa takkarraa oguu gaafatame habeekuuhu lubbuu isaa tana jannataa fi ibiddarra fidee madaallii lamaan irra kaayee deebisaatti kan nu qabaa jee. Kanaaf obboleeyyan wallaalaan hoggaa dubbatu waa'ee amantaa keessatti diin balleesseeti if balleessee nama biraallee balleessa. Ni miidiyaa irra dubbatamu amma dhibba boodaa sunuma jirti akkasi beekaa. Yeroo amma jirru kana keessatti waan miidiyaa irra dubbatame sirreessuun isiidha. Bakka sagaleen sun dhayxe hunda sagaleen dubarra dubbatamu dhaquu waan bira gahuu dhabuu waan maluuf sirreessuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf obboleeyyan akkuma Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa jeetti obboleessa kanaa wanni jennuun man qaala fi diini bilaa ilmin kaana kaaziban wa illam yata'ammadil kadhib. Namni waa'ee diin keessatti beekumsaan malee dubbate yoo hijibuun niyyatin illee hijibaadhaa jedhan. Ibn Qayyim القول على الله بلا علم أشد من الشرك. رب الروان هم بينه جتون شرك الرحمة ولا جي شرك الرجودو جديلين سي مالف جنان شرك متاخيت الرجبابتي سما قدافتي وان هم بينه جتون أمور نما براتو جتش خيخنا فلاتي اتدوغو غرايتو خناف بوليين أكما جتش بيكما خيس جرو بيخان نمني أفوريجان بيخا نيم بيخا بيخو سن عالم الرابر جل ديما بيخو سافت تنبينه سن إفدقته دميسا أتي نما بيخو أمتا واهي مجا دميسا خسد فادا نمم بين خيم بيخو سو واللالان أبرسيسا خافر فادا نمم بين خيم بيخو ساسد فتن بينه هو واللالا قفامتي قوة الرافة قاد آجان خنا نسيني مودي ممان جتش برا خيستي مالتو jira gowwaan sadii jaan wallaalaan sadii jaan wallaalaa ta'uu isaaf ittiin beeyne kuni barachuun isaalleen hin kajeelamu nin beekatti hin beekaa wallaalaa ta'uu isaaf hin beeku kuni laaftutti barsiifama wallaalaa beekaa ibsew irra khaxarri irra hamaan namaa kana jaan ifis jallisee nama biraallee jallisaa akka jaan gariin ulamaa'ii ashaddunnaasi jahalan man jahala jahalahu jaan irra wallaalaan nama wallaala isaa wallaalee jaan maaliif jennaan jaahila murakkab jaaniin kana wal gubba daraddarame wallaala daraddarame jechuudha. Gosa wallaalaa keessaa karra fokkotaa karra hamaa kan mee waan takka takka isin himu irra fokkotaa jechaa irra fokkotaa jechaa waaniin godhe cufa beekaatiin godhee dhiifamaa sin gaafadhu mee jecha kana akkanumatti kana deebisaa isaa isinumaaf hin dhiisa. Amma namni kun wallaalaadha. Wallaala ta'uu isaa qofaan ragaa isinii dhiyeessa. Tokkoffaa irra laaftu wahii seenaa rasuulaa seenaa sahaabaa keessatti Zeenabaan Itoophiyaa godaantee je Zeenabaan intalti rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Zeenaba Itoophiyaan dhufne Habashaan dhufne makkuma jiraatteeti abbaa mana si Abil Aasim ibn Rabiici wajjin ergasii daarektuma makkarraa gara madiinaa godaante. Dubra rasuulaa keessaa rabbi irraa jaalatu isiin biyya Itoophiyaa dhufte Ruqiyyaadha. Isiitu abbaa manasii Usmaan ibn Affaan wajjin hijiraa duraa tagara Habashaa godaanan san dhufe. Kana jecha isaa keessatti viidiyoo isaa keessa yoo dhageessan ta'e kun siiraadha. Namni Qur'aanan beeknellee namni hadiisan beeknellee siiraa gurratti dhagee beeka. Zeenabaan biyya tana dhuftee turtee je tokko qaba. Tokko kana. Inni lammaffaadha namni rasuula sallallahu alaihi wasallam khijibsiise. Waa'ee ulamaa khijibsiisu waan ummata arrabsuu keessatti wanni gaafatan hin qabu. Maal je biyya tana biyya Itoophiyaa jaamtu tana
muslimni biliyoonni lama addunyaa tanarra jiraatu irratti sheekotiin hadiisa isaanii keessatti Itoophiyaa kaabaa diiga jedhanii barsiisaa turanii je hijiba hin jiru wanni kana jiru. Wanni jiru sanillee isiniif himaarra Nabi sallallahu alaihi wasallam haga guyyaa qiyaamatti waan ta'u dubbate. San keessaa waan inni dubbate keessaa kaabaa nama Itoophiyaa tokko khamogoleen isaa qaqalloo isatu dhagaa tokko tokkoon akkana buqqaasee isaa haru amma akka waan ijaan arkuutii jee hime. Asirratti wanni isinii ibsu namni tokko ka Itoophiyaa badii dalage jechuun Itoophiyaa guutuu badii dalage jechuu miti. Mootummaa wajji jira jechuu miti. Hawaasaa wajji jira jechuu miti. Jallaan akkasaa kachitti waan san wajjin dalage jiraachuun ni mala. Hadiisa kana Nabii sallallahu alaihi wasallam kaabaan diigamu ulamaan akka jaan gaafa namni Allah hajuu hin jirre namni muslimaa lafa tanarraa dhabame namni kaabaaf jecha yaadda'u hin jirre yeroo san keessatti aakhira zamanaa yeroo qiyaamaan ta'uu teessu wanni kun argamaa je eega imaanni addunyaa tanarraa deeme jechuudha. Erga Masiihu Dajjaal dhufee erga Ciisaan gabbu'ee Dajjaal ajjeesee eega Yaajuujii fi Maajuuj bahanii halaakamanii achi boodaan ruuhee muumintoota eega Rabbiin addunyaa tanarraa guuree namni sun badii tana dalagaa jee hime. Wanni kun amma fakkeenyaaf namni Ameerikaa tokko kana biyya kanaa keessatti badii dalagee jechuuf Ameerikaan hin arrabsamtu mootummaan hin dalayne yookaan maqaa biyyaatiin hin dalagu namni kun maqaa isaatiin dalaga. Namni tokko biyya takka keessa yoo haate akka shari'aa islaamaattis akka namaattis guutuun biyya sanii badii san qabdii jechuu miti. Badii namni tokko dalage akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbate walaa taziru waaziratu wizra ukhra balleessaa nama tokkootiif namni kun ittiin gaafatamuu jeetti gostisaa biyyisaa firrisaa maatiinsaa akkuma Nabiin alayhi salaatu wassalaam ilma abbaan harka qabee deemu ati badii isarratti hin dale isaa badii teetiif inni gaafatamu badii isaatiifis ati hin gaafatamtu jee sanitti namni tokko badii dalageef biyyi guutuun hin gaafatamtu. Shanyiin Itoophiyaan haqiiqatti dhugatti akkuma jedhame sanitti taariikha islaamaa keessatti biyya addunyaa tanarraa Makkaa Madiinatti aantee islaamummaa biraa gumaata guddaa qabdu Itoophiyaadha. Islaamummaan Makkatti abaqaalamtee warri Makkaa gaafa dararan biyyi dura itti godaanan Itoophiyaadha. Ansaarri warra Madiinaa dura Itoophiyaadha. Itoophiyaan biyya Bilaal, Itoophiyaan biyya Ummu Ayman guddiftuu Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam jechuudha. Kanaafuu wanni kunis dogoggora namichi kun itti dhugaa fakkeessuuf hurphoo miilaa fi harkaa walirra dhahee jennaan hin fakkeessine fakkeeffadhu jennaan isii ifooqu jirtuun dhawee jee namichi fakkeeffachuuf jee nama yeroo ammaa keessatti akkuma reefu dubbaddetti namni waa balleessu hundi ganda jalatti biyya jalatti gosa jalatti laga jalatti ilaa hanga warra galutti san jalatti dahata. Kanaafuu wanni kun seenaa islaamaa keessatti beekamtu nam tokkolleen inkaaruu hin danda'u waan jiraati. Nama kanaatu kaabaa dhagaa tokko tokkoon buqqaasaa waan lafa jiraati. Itoophiyaa keessaa namni tokko badii dalagee jechuuf Itoophiyaa guutuu badii dalagee jechuu miti. Yookaan mootummaa Itoophiyaa badii dalagee jechuu miti. Mootummaan Itoophiyaa biyya deemaa biyya sanitti biyya san keessa mootii namni biratti hin zallamamnee jira jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabotatti erge sani akkasumatti haqa san fudhatee Najaashiin ififillee amantaa islaamaatti amanee gaa'ibillee biyya san ta'anii salaata fagoo irratti sagadan jechuudha. Kanumaanin isinii gabaabsaa kabiraa wantoota amma dubbatame kana keessaa waan fakkaatu jira waan oguu nama dubbatan dafee namni butamee fudhatu. Itoophiyaa kaabaa diiga jaaniitii Araba biratti Itoophiyaa jibbisiisanii hoggaa jedhan namni hin hubatin dafee butamu. Kuni waan sirriitti jala sararamee beekamuu qabu. Isin lamadaa waan aqiidaa wajji wal qabatu Ciisaan akka jedhan dura maqmaaqsa afaan Arabaa keessatti beekamaa jaahila jedhan wallaalaa arrabni isaa safartuu aqlii isaatii jedhan nama tokko hoggaa osoo hin dubbatin hundi aalima fakkaata. Gaafa dubbate takkittuma dubbateeni jaahilummaa isaa wallaalaa ta'uu isaa beeyta. Nama kana wallaalaa ta'uu isaa wanni beeytaniin itti yaadee osoo hin ta'in eenyumee dinqisiifatteenaan nama du'e keessaa isaadhaa je. Islaamaa fi kiristaana jidduu garaagarummaan jirtu. Aqiidaan nama rabbitti amanee aqiidaan muslimaa Ciisaan osoo hin du'in
إيسان إندوني جنا أبو إيه الدنيا تنرى جبو إيه حق قد أبيجو خنا سرت جلس رارتني وني بيخوك أبدنين إسلام ما تنا قريت أمانني قريت دون انتو بيخي أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض قريت أمانتي قريت دون دندش تكاغوت مت أمانو وكاغوت مت في الرئيسون خنا رجان إني فرته إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا يقال ربين عيسى أنجو يا عيسى إني متوفيك أني قوتت سفورتين ورافعك إلي جمخ يت أرسفور أجتشوسا متوفيك أنكم سأجيسي جي فسريتشوني سأجيسيتين جرخ يت أرسفور أجي جيتي فسري بكتنا جا آية القرآن خنا آية نخون وان الربو إن اتفقاته يوغان وان النجو قوتت جل راخفته وقوت بفتيلالتي مال جاء سورة النساء آية شنطة مشاني قيست فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف وانسان هديد يجني آية ربي كفرني أنبياء ربي جيسني حق عملت قلبي جيت واحدها سي بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا يرخنا ربي سان كله فيه وما تقوى تكملين أماننجي لال وقولهم إنا قتلنا المسيح وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما جي وان كفرني واي مريم الرد خجيبه قد جانيف جي وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وان جانيف نتي عيسى جيفن وان جانيف وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم إن أجيفنس هم فنسنس اتفاقاته وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن جرهم بيكم سنقبني سيتيساني جلدي مجرني وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما ربي تيسول فوده ربي جبا انجفتا أوغيسا جئ دبتي تفسير خيسا علماء نقاد بدن تفسير صدركا دولات تفسير القرآن بالقرآن قرآن مفسروا آية برا خيسة ربي مالجا الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ربي لبوني فودا يرو إسين دوتوس نفودا تهريب خيسة دوين اللي تهرفين اللي نفودا جئ دبتي يتوفى نسيخ فودا توفي يجون هريب اللتا رفول لين توفي جاما وانت كفودو لين أخذ الشيء وافيا قوتوتي وانت كفودو فودو سني دو أفسر يجو نما هدوتو وري عقلي وافسر رجو أكنا دوغوري أمو نبيين كان عليه الصلاة والسلام حديث سياديس بخاري مسلمت لينزلن فيكم ابن مريم حكما عدلا جي إيسا الما مريم غنا إسن كيسا قبوتا إيسا حق عدلكو إيسا هوغنا خيسنتو رفوتا أجي حاكمتو دانيات هيجو حديث برات سنيس حديث بخاري مسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر السليب ويقتل الخنزير ويدع الجزية إسا المريم يدفو تاجي إسن كيس قبوه تاجي إسا إسني مرتيقون إسا حق أدلو إسا وان ربي قد قبر متابطة جبسو إسا خركرو اللي لفرا فتو إسا قبير اللي أمتر حنبسو قبير وان جانججو خنافو إيسا نجرا هندوني نبي نسكيس الدبتي حديث برات كيف أنتم إذا نزل فيكم ابن مريم وإمامكم منكم يقاف إيسا المريم سن كيس بويمي كم جتا إسيني ولين صلاة يخي إمام لخيسني سن مخيس جيو كوني حديث بخاري مسلم بكت بول لي وهمي فينزل عيسى ابن مريم عند المنارة البيضاء شرقي دمشق فيدرك الدجال فيقتله حديث مسلم يقول إيسا بويت منارة أدي برقب بويت دمشق خرا سوريا جم بها خنت دجال بكا إني يروك أبي أجيسا جي دبتي خنافو نمني حديث رسولا خنا إنكاري أني قرآن ملين فرد نمني جي واتو دوبا جرا وني ريفو سنجوسا واتو دوبا جرا وني ننجو فرقني هندي جان وني أمنتا إسلاما خيستي غريتي هيتي بها هندي إسان دوبا واتو جرا وني دوبا جرسون هنگا جرا يهودا قوتي جان نمني خون قرآن خجبسيس نمني أني قرآن ملي حديثة تنبولو جو قرآن خجبسيس أكمي يو جتن
من يطع الرسول فقد أطاع الله نما إرجع ربي يقول قالي ربي يقول نمني قالي إرجع ما ربي يقول قالي ربي يقول ابن تيمية وانجي السنة مع القرآن كالروح مع الجسد حديثها في قرآن وليف أكروه في قاماتي يو حديث نجرات شبات قرآن روحي قامن قبني أكنا جتشون واحد دون تقرآن خنا خيسة دبتمت سلاني حاجة ركعتسا حاجة صلاتمو يرو إسا زكاة هنگر رابو أركان إسلام أجو روغي إسلام خلقون إسان واي حجي يكت قدم وان حلالي وان حرامي أكاتا فودا هيروما نما فودون حرامي اللي قرآن خيسة دبتمين أما فكين ياب انت لا في أدادا ولين فودون انت لا في هبو ولين بكتك ولك أبني فودون خن هندنو قرآن خيسة متي حديثات دوركي واحد دون سير هدون كقرآن خاها إسلام نتبولو أحكامني هدون أكادان التوجيجرين نما ناموسني هدون ملتولين قياما هدون وندو في الشكا أكا دجال ونك عيسى مبو خان هندا حديث خيس جرمالي قرآن خيس نجرو قرآني جملة وان دبته هندا حديثا فسر قرآني حديثا إنا نحن نزلنا الذكر أو مال جي قرآني نتي قرآن خنا ونسبه فنيف لتبين لنا أكنا ما إبسطه في ربين قرآن خيس دبتي إبسان صلاة قرآن دبتا كت سجدا حاجة سجدا يرو سجدا حديثا هيما زكاة قرآن دبتا ini dubbata ini dubbata ini dubbata ini dubbata ini dubbata zakaa sana akkatti kennatan hagarraa kennatan dalarraa gabu ini dubbata zakaa sana akkatti kennatan hagarraa kennatan dalarraa gabu maalirraa gabu warqirraa gabu meetarraa gabu dhufa حديثات دبته نبي ربي عليه الصلاة والسلام حديث يجون وجي إرجمار ولا إرجمار ربي بتي ولا إرجمار ربي هوجتي ولا إرجمار ربي تقرير الرب إنه هوجتي الرئيس خناته هذا جامع سنيفو حديثني وان قرآن قوت وان قرآن إبس دين هو بتشون قنكم وندن ديمو حديث عملت جباب سنة وندي سنين جنو سياسة في دين الدباسة ميديا رتي page mabanatif barjachi sheekhni tokko sheekh Musaan dubbate guyyaa tokko dhalatullee osoo guddatullee osoo dubbatuu baate yije dubbatullee osoo miidiyaa irra dubbachuu baate miidiyaa irra dubbatullee osoo page qabaachuu baate kanaaf obboleeyyan keenya haasawallee akka malee isinii dheereessee jira gabaabina wanni isiniin jiru wanti amma dubbatame kun amantaa islaamaa keessatti laaftutti kan laalle dogoggora gurguddaadha keessarra hamtuun ammas dogoggora kana dubbatanii gandummaa yala dhokachuun sirrii miti ani waan hedduu na gammachiisu keessaa amma fakkeenyaaf wantoota achi keessatti dubbatame keessaa waa'ee muuziqaan haraami moo halaaliiti muuziqaan haraami moo halaaliin bar warri dhugumaan muuziqaa sun artistoonni aktiivistoonni hedduun nafsiyyaat eenye jala deemneeti malee haraami jedhanii itti amananii bar isaan sunu yoo ati haraami jette halaali jette isaan sunu sun dhiisa warri fi dalagu sunu maaliif imaan akka keessa jira akka nama garii duwwaa zeeroon taane jechuudha imaan akka keessa jira wanni tun macsiyaadha badiidha nafsiyyumtiyyaan dadhabe malee ani bar tapha tokkichaa kana booda hin taphadhu nama tokko waggaa 18 irraa wajjin haasofne tokkichaa narra baase kana booda hin baasu arma booda siiraan baasa amma booda siiraa qofa hin baasu toohidaan baasa naan jedhamni tokko abaluu jee maqaa isaan dubbadhu hedduun warra artistoota keenyaa khasalaata illeen saganne khadiin irra illee dilas hubannoo hin qabneetu nafsiyyaati ya jala deemeeti malee wanni kun badiidha waan rabbiin jaalatuu miti qur'aanaa fi hadisni waan qeebaluu miti jechuutti amana humaan qabu qur'aanaa fi hadisaa wajjin deema jee akkamitti qur'aanaa fi hadisaa wajjin deemi ati yoo feete muuziqaa wajjin deemi malee duwwummaa zeeroo ta'uu keetirraa humaas keessa jiraachuu dhabuurraa akkas jettee obboleessa keenya waan kanarraa dhaabbadhu irraa deebi'i irraa toobadhu namoonni immoo miidiyaa mataa isaanii irratti waan kana hojjettan dogoggora kana miidiyaa keessanirraas kaaftanii ummata miidiyaa ummataa itti hirkattan san isaanillee dhiifama gaafachuu baattanii qabdanii yoo gaafachuu baattan ummanni islaamaa ummanni keenya akkatti nama hojii deemu ni beeka kanaaf wanni jiru
obboleessa dogoggorte deebii warri miidiyaa kanarratti waan kana facaaftaniilleen akkasumatti kheyrii dogoggora kana dogoggora jechuu jala facaasa waan irraan ajaa'ibsu keessa waan Sheekh Abdusalaam dubbateef gandummaadhaan na duulanii jechuun dirree dhokachuun nama dhibdi hundaafuu haasawallee isinii dheereyse namoonni du'aanni dirree yoggaa namaa dhiifte nama hedduutu as bahee sheekummaa simataa kabiirummaa simataa daa'ii ta'uu simataa namni magaalaadha miidiyaan magaalaadha magaalaa tana keessatti tokko waan hin taane dalagaa tokkos waan ta'uu dalagaa tokko kheyrii dalagaa tokko sharri dalagaa mirga nama hundaati hulaatee baradhu mirga namni si gaafatu hin jiru fedhinna maqaa amantaatiin maqaa sheekaatiin maqaa diiniin osoo naggaduun ta'in karaan banaadha kanaan ala dogoggora wanni kun irraa deebii yoo dhugaan nama rabbitti amane taate yoo imaanni qalbii tee keessa jiraate taate waan kanarraa toobadhu ummataafillee ibsa kanni dhiifamallee gaafadhu an takkaa waan hin dalage hunda beekumsaan hin dalage wanni hin dhiifama gaafadhu sin jiru wanni hin balleesses hin jiru takkaa namni jeen jiru ibliisuu hanga tokko tokko numa himataa beeki asitti niin dogoggoree akkana an akkanaan ta'e numa jaa an takkaa badii dalageen beeku dhiifamaa sin gaafadhu namicha jiru shayxaanun akhras jaaniin kanumaan naasoo kiyyeessinii gabaabsaa namoonni kanarratti idaafaa godhan dabalata waan irratti dabalan qaban yoo jiraatu taate du'aataaf hin carraa kennaa hundaafuu raareen miidiyaadha silaa raaree nama hundaatiif walqixaati magaalaan miidiyaa nama hundaafuu walqixaa inshaallah anarraa jalqabee du'aanninis akkuma sheekul islaam Muhammad Saalih al-Useyminiin jeetti miidiyaa keessatti zaahimu ahla al-baaxil fil internet yeroo tiktok maraataan kun hin dhufin facebook maraataan kun hin dhufin silaa waraabessi kan duubaa irra guddaa jedhanii ka facebook irraas beeki tiktok maatu irra oowwaadha irra isumaa irra qaba osoo miidiyaaleen kun hin dhufin dura gaafa tiktaakii fi maal jettaniin paaltookii fi kun jiran yeroo sun zaahimu ahla al-baaxil fil internet internet keessatti warra baaxilaan rakkisaa akkuma isaan baaxila isaanii irra facaasanitti isinis keeyrii ta'e isin irra facaasaa jee namuutu yeroo teenyarraa qoonnee waan barsiisuu dandeenyu haa barsiifnu wanni immoo akkatti waan kanarraa nu dubbisu yeroo amma jirru keessatti wanni qaccella jala murtanii beekuu qabdan 30 jiriitu 40 jiriirra internet fayyadama 20 jiriitu 30 jiriirra sirra fayyadama warra 20 gadiitu irra fayyadama maaliif jennaan guyyaa guutuu warri kana naanneessu muuxannaallee akkasumatti barsiisuu irratti namuu haa hirmaannuun isiniin jaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu yoo namni du'aataa harratti dabalu jiraate carraa kanniif Sheikh Jamal Haji ayyee Allahu akbar wanni irratti dabalta yoo jiraate sheekota carraa isinii gallakkifne darasa hanga dhidhiitu dhuftuu ragaa ta'a jee isinii ragaa ta'anii kun ummatti fufuu dandeessan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أستاذ شيخ جمال. لبيك. الجمالين ما تعتني بر. شيني سايا يعني جمال ما. أكاسي الدمباس شيخ جمال أجيت جمال اللي جاني. والله ان شاء الله الجمال اللي احنا نعيش الجمال تبدا ان شاء الله قدرة تبدا انا سيجاك الله هيا بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اكتبوا في شيخ جمال. هيا سقلهم مدوري. ادو بريدو سقلين تينو برا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ما بعد الحمد لله بقى ربي درا Sheikh Jamal ميديا هيه أما إسني بيا قدسا ما لسه إندا قوت تنجرون إسن دا قوت تنجرتني إسن أشي قدسا ورّي تنجرتن ورّي مدترا